Viidiyoo keenya jalqabaatiin Gmail yookaan Google Accountii seera isaa hunda guuttate yookaan verify kan ta'e akkamiin banachuu akka dandeessan isin agarsiifna. Akkuma hundi keessan beektan yeroo ammaa kana Gmail qabaachuun dirqamadha. Gmail hin qabnu taanaan fakkeenyaaf YouTube Nama seennee subscribe gochuu hin dandeenyu, akkasuma like illee gochuu hin dandeenyu. Kana malees wantoota hedduufidha Gmailin kan nu fayyadu. Assignment garaagaraa ittiin gashuudhaaf, research garaagaraa ittiin gashuudhaaf Gmailin dirqama nu barbaachisa. Gara website garaagaraa yeroo seennee galmoofnu Gmailin qabnu taanaan galmaa'uu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf iyyuu Gmail akkamiin akka banachuu dandeessan viidiyoo kanarraa ilaaluu ni dandeessu.